Baay'ee. Maali ati halkanii guyyaa lallabbii keeniisi hasaasii keetu namni nagaa. Ugu takka qusannaa, ugu takka maal maali dira kana cufaatu hoteelli kee eegallee dhiifne saniimi kanumatti kasaarreemi. Saboo maaliin jeen humaan jenne awwanni niin jee humaan jiru rabbii kiyyaan kadhee badiin qaba hay humaan jenne yaa rabbi naas qaceelchi si kanaas qaceelchi humaan jee shari'aan teenya kaa wal gorfadhaa jettii mire sanumaafin jee maaliin balleesse tafaa'ula keessan bareechaa jee rabbiini hay. Maaliin balleessee jetta? Ee maaliin godhe? Badiin tee gurguddoodha toon gada barte. Maali? Yeroo cufaatu an lallabbii tee tana dadhabe ollaadha hirreebi sirraa dhabe siimeen qorof godheetiin lafa si darba. Ati moo? Ati na darbitaa? Aboo dhiyoo tana namichi quban qabu maarshaal artii akkasin namatti cuqqaalan laala akkasitti anis isin qofaan nama tuma wallaahi akkasin laal. Yaa boosi kaaseniiti dhugaa takkaleetiin libsi godheetiin gumaan teetuu ni beektaa meeqa silaa dubbaa 10f jiree takka. Saniifuu warra keessaniif caayaa taa'een kafaluuf kam iibirriiniin ergaaf iibirriin. Ani dalagadheeniin qusadha jiru qusaa tanatti hin dhiisu. Nyaata taatu guyyaa rabbii guyyaa dheeraa ol deema gad deebi'a. Si himee booyaa ooli boochiftuu taaziyaa dhaqi nama boochisi anan boochiftu. Aboo homaatii miti immoo yoo dhugaan rabbiin laal kaaliqni ni jira yaa bada ayya ani amma halaal isaati nagayaan hin jiraadha raasiyaa mardiyaa teetiin jiraadha jeeti malee afaan dheerachuun dadhabne meeqaa kafana kiyya nyaata taatu galgalaa ganama dhufeetuma amma mee asqalli anima nyam mee asqalli anima nyam mee asqalli nyam garaan kun waan biraati nyaatumaaf silaa dhoosanii wayii anuma ta'uu homaatii miti.